jimaa hanga qabattee deemuu dandeessu seeraan si fayyadamanii ni beektaa. Viidiyooleen akkanaa akka isin gaarii barbaadan dursa follow godhaa, koomentii jala barreessaa, sheeris godhaa. Akkanaan Oromiyaatti labsiin sirna to'annoo gabaa fi qulqullina oomishaalee qonnaa lakkoofsa 234 muraa 2013 bahuun isaanii yaadatama. Haala addaatiin immoo dhimma jimaatii wajjin wal qabatee dambiin sirna to'annoo gabaa fi qulqullina oomishaalee jimaa lakkoofsa 224 muraa 2013 bahuun isaanii yaadatama. Dambiin kunis labsii 234 kan raawwachiisuuf kan beeda waxabajjii 28 bara 2013 irraa eegalee hojiirra kan ooledha. Dambuma kana raawwachiisuudhaafis qajeelfamni bahee jira. Qajeelfamni kunis qajeelfama sirna to'annoo gabaa fi qulqullina oomishaalee jimaati lakkoofsa 10 bara 2014 beeda. Qajeelfamni kun muddee 4 irraa eegalee kan hojiirra jirudha. Bu'uura qajeelfama kanaatiin dhimmoonni adda addaa jalatti uumamanii jiranii dhimma jimaatii wajjin wal qabatee qajeelfama kana qajeelfamni kunis qajeelfama lakkoofsa 10 muraa 2014dha. Qajeelfama kana keessatti keewwata 10 akka muraa 7 jalatti fayyadamaan dhuunfaa tokko faayidaa dhuunfaa isaatiif yeroo tokkotti jimaa hanga kiloogiraama 4 qabatee socho'uu ni danda'a jedha. Kanaafis faayidaa dhuunfaa keetiif jedhamee jimaa kiiloo 4 ol qabattee socho'uu hin dandeessu jechuudha. Faayidaa dhuunfaa jechuun nama qamaatiif fayyadamu ta'uu danda'a. Kanaafis nama deebisee hin gurgurre takka immoo deebisee hin oomishne jechuudha. Faayidaa dhuunfaa isaa qofaaf kan itti fayyadamudha.